Sosochii Itoophiyaa oomishtuu jedhuun oomishtoota industirii kutaa magaalaa Nifaas Silk Laaftoo udaalee damee hojii bobba'anii jiran irratti isaan mudatee jiru ilaalchee qaama ilaallatu waliin marii gaggeessaniiru. Maree kana irrattis oomishtoota industirii kunneen rakkoo isaan mudate akka isaaniif hiikamuu barbaadanis dhiyeessaniiru. ገበያ ችግር የለብንም የእውቀት ችግር የለብንም rakkoo gabaan qabnu hanqina beekumsaas hin qabnu waggoota 10 qacaramuun dhaabbata alergii irratti hojjetu waliin hojjedheera amma garuu kan dhuunfaa koon hojjechaa jira dhaabbata dhuunfaa waan ta'eef lafti hojii sii kennamu kaaree 4 irraa jalqabeeti naan jedhan kun garuu tasuma hojii hojjennu waliin kan walgitu miti adeemsa akkanaa osoo sirreessitaniin jedha እኔ የምሰራበት ድርጅት ሙሉ ለሙሉ ያመረትን ወደ ውጪ ነው የምንልከው dhaabbati keenya oomisha isaa guutumaan guututti gara biyya alaatti ka erginu ta'ullee bakka hojii gahaa dhabuun rakkataa jirra kaaree 15 caalle keessatti hojjetaa jirra waajirri keenyas mana kuusaalle achitti ka dhimma itti baanu waldaaleen tokko tokko lafa bal'ifannaa fudhatanii sirnaan irratti hojjechaa jiru kan jedhu osoo hordofamee gaariidha baay'ee akkaataa barbaadamutti irratti hojjetaa hin jiran ደረቅ እንጀራ ነው የምናመርተው እና የኛ ሼድ አዲስ ሼድ ነው የተቀበልነው መጀመሪያም ስንቀበለው buddeen oomishuu irratti bobbaanee jirra sheediin nuuf kenname haaraa ta'us karaa itti balfa dhangala'aa itti dhabamsiisnu dhabnee rakkachaa jirra kana ammoo qaama ilaallatuuf dhiyeessaa jirra osoo ilaalamee falli itti nuuf kennameen jedha. Ji'anaan hoogganaan biiroo misooma industirii magaalaa Finfinnee obbo Maaraguu Girmaa'ee gaaffilee dhiyaataniif deebii kennaniin industiriin tokko hundaa'ee gara hojiitti yoo galu kan abbaa qabeenyaa qofaa osoo hin taane kan hawaasa magaalittii fi biyyaatii jedhan kanaaf ammoo xiyyeeffannoon addaatti kennamaas jedhaniiru. አንድ ኢንዱስትሪ ሲመሰረት ግን የአንድ ሰው አይደለም የሁላችን ነው የሀገሪቱ ነው ኢንዱስትሪን tokko hundaa'ee gara hojiitti yoo galu kan nama sanaa qofaa miti kan hawaasa magaalichaati qabeenya biyyaati jennee yaanna sababiin isaas lammiileen hedduu ta'an carraa hojii achitti argatu sharafa alaa achiin galuus salphaa kan jedhamu miti kanaaf xiyyeeffannoo itti kenninam. Gaaffiin bakka hojii ilaalchise yeroodha gara yerootti dhufaa jiru dabalaa jiraa kan jiran obbo Maaraguu Girmaa'ee bara darbee qofa bakka hojii akka babal'ifataniif oomishtoota industiriif 162f lafti kennamuu kaasanii ammallee gahaa akka hin taanes itti dabaluun ibsaniiru. ከምትጠብቁት አንጻር ላይሆን ይችላል ከምትፈልጉት አንጻር ላይሆን ይችላል ግን ደግሞ የተወሰኑ የሚባሉና ካለ ሪሶርስ akkaataa fedhii keessaniin ta'uu dhiisuu danda'a malee rakkoo bakka hojii waliin wal qabatee rakkoolee lakkaawaman baay'ee hiikneerra akka magaalaattis ta'e akka kutaa magaalaatti ani kan hin beekuyyuu hedduun ni jiru akka magaalaatti qofa babal'ifannaa lafaaf qofa oomishtoota indaastirii 162f lafa kennineerra kun gahaadha isa jedhuuf gahaa miti kana caalaatti hiikuuf ni hojjetama. Qaamoleen bara darbee babal'ifannaa bakka hojiif lafa fudhatan kanneen sirnaan itti dhimma hin baanee fi hojiirra hin oolchine akka jiran kan himan obbo Maaraguun bara kana kanneen isaaniif malu adda baasuun deeggaruuf qophii irra jiraachuus dubbataniiru. ማን ነው የሚገባው በትክክል ሰጥተነው መጠቀም የሚችል ማን ነው? kana malees gaaffii dhiyaatee giddu galeeffannee laftii babal'ifannaaf ta'u eenyuuf malaa kan jedhu adda baasaa jirra sababbiin isaa ammoo lafa fudhatanii galma qabameef osoo hin oolchin kanneen qabatanii kaa'anii jiran hedduudha kanaaf akka kutaa magaalaa Nifaas Silk Laaftootti ta'ee akka magaalaatti hojiilee adda baasuu hojjechaa jirra. dhimma dhabamsiisa balfaa waliin wal qabates haga sadarkaa gandaatti gadi bu'uun deeggarsa barbaachisaa kan kennamu ta'us ibsaniiru. Oomishtoota industirii kunneen hojiiwwan oomisha industirii kolleejjii pooliteeknikaa Nifaas Silk Laaftootti hojjetamaa jirus daawwataniiru.